du'aa ture kunoo har'as duule malmallisa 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 lammin keenya kadhumu miti lammin keenya kabeeloo miti lammiitoo osoo haatanii sagalee wayii taatanii tasna jaa ture mana oromoo marti keessanuu bakka jirtanitti lafaa kaasanii akka jirtanitti gama sooshaal miidiyaa hundaanuu akka sagalee taataniif kabajaan isin gaafadha. Gumaa dhabnee lammii koo amma ooluu oroon tammaattee lammii koo amma ooluu gabee oroon nammaattee lammii koo amma ooluu. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi furtuuttota keenya marti keessan kan gama kitaabaan nu daawwachaa jirtan hundi keessanuu akka mata duree irratti agartan lammiin teenya rakkachaa jirti akkuma agartanitti. Egaa nuti manni Oromoo hundi keenyaa waliif wallaahi billaahi giseen akkatti agarru osoo na taatee hojii irratti imaantu na qabee. Egaa ilmaan Oromoo marti keessanuu bakka jirtanitti lafaa kaasanii akka jirtanitti gama feesbuukaatii fi gama yuutuubaatiin gama sooshaal miidiyaa hundaanuu akka sagalee taataniif kabajaan isin gaafadha. Ilmaan Oromoo nuti waliif qaaliidha. Akkuma beekamutti egaa nuti osoo wallaahi dhugaa osoo taate akka keessa kiyyatti amma osoo iftuu hin taane lammii koo bakka takkaa haatanii lammii tisaniif sagalee ta'a. Miyyootaan waan isin nyaattu dhaggeeffatamee wallaahi billaahi imaantu na qaba hangiseen akka dhaggeeffadhu waan mataa nama raasu jarri sababa mootummaa maqaa mootummaa fudhatanii akka ta'aniitti lammiitti eegan lammiin keenya beelaa fi dheebuudhaan rakkachaa jira. Egaa hordoftoota keenya kan fuula yuutuubaatiin fuula tiktokaatiin na daawwachaa jirtan hundi keessanuu egaa lammiin keenya dheebachaa du'aa beelaa jira akkuma fuula mata duree agartan irratti. Egaa lammii koo bakka jirtanii ol kaatanii akka kabajaan fi jaalalaan sagalee taataniif isin gaafadha. Gama biraatiin warreen mootummaa taatan mootummaa maqaa mootummaa fudhatanii tetteessan hundi keessan lammiin teenya akkatti beelaan dhumaa jirti waan ta'eef hundi keessanuu deemtanii akka deemtanii sagalee taatanii fi waliif dabarsanii lammiin teenya deeggarsa argattu isin hin jennagaa. Hordoftoota keenya marti keessan ilmaan Oromoo osoo fira dhaabdee ilaalte kan jiru irratti amma fira dhaabdee osoo ilaalte wallaahi billaahi yaada hedduu keessa waan si naqu mee miyyoo sana na hojii dhaggeeffadhaatii yaada isii hunda irraa faamaadha. Anis kanumaan isin hin jaagaa. Egaa hordoftoota keenya lammiin keenya kadhumu miti lammiin keenya kabeeloo miti nuti lammiin teenya osoo qabneef wayyaa qabu kan qabneef akkasitti kan walii dabalsu taane lammiin teenya jireenya guutuu kan waliin jiraatu ta'a. Egaa akka tokko yaadatu tokko yaadu waan ta'eef lammiitoo osoo haatanii sagalee wayii taatanii tasna jaa ture. Wallaahi billaahi ani hin beekne yaada lammii keenyaa kana tokkoon du'a tokkoon ajjeesisaa jee Hacaaluu nugaa hordoftoota keenya akka jirruttu akka hin jirrettu bakkuma jirtanittu hundi keessanuu waliif daddabarsaadhaati. Yaada keenya kana nurraa faamaa isin jennagaa sagalee ta'aafiiti akkasitti walii daddabarsaa isin jennaa mee miyyoo ta'an hojii dhaggeeffadhaa.
Ya sabaa, yaa Oromoo, yaa lammiif gaachanaa miti. Maaliif uummata keessaniif sagaleen ta'an? Uummanni Oromoo Gujii keessatti beelaan dhumaa jira. Kan ilaa amma lubbuun isaanii dabare nama 20 ga'anii jiran. Kan immoo beelaan saaxilamaa taa'anii du'a isaanii eeggachaa jiran nama 38 ga'aa jiran. Akka OMN fi BBC irratti sagalee kennaniif nuti dhumaa jirra. Teenye du'a eeggachaa jirra jaan. Abbaan Oromoo tokko abbaa ilmaan torbaa, ilmaan kiyya kun iddan osoon arkuu beelaan narraa dhuman jee ifajjees. Haati Oromoo takkas akkasumatti guyyaa 4 guutuu garaa isii hidhattee ilmoo isii hoosisu turte. Osuma akkasitti hoosistu achumaan duute jechuu. Ilmoon achuma jirti, isiin achumaa duute. Saniifuu osoo sabni bal'aan Oromoo jiru Oromoon beelaan dhumte jechuun hedduu ulfaata. Wallaahi Oromoo jechuun quufee kan nama biraatiif illee hafu. Oromoon beelaan dhumuu jirtuun hedduu nagaddisiisa jechuu. Akka kiyyatti. Egaa hordoftoota keenya akkuma isin jettetti gaa osoo waan biraa taateetu akka sooshaal miidiyaa hunda daddabarsan ture sila Oromoo koo osoo lafaa kaatanii sagalee beekatanii tasjaa ture amma wallahi billahi an yaada ilmaan Oromoo kana na dhibee lammii koo bakka jirtanii kaatii sagalee taafi akkuma isin jettetti akkamitti odoo ilmoon takka haadha takka lugaa jirtu haati gara hidhattee dheebuu fi beelaadhaan ilmoon biyya kan duunettee odoo isii luyduu rooyin achi keessaa bu'uun waan mataa garaa nama raasu mataa isa dhukkubsa kun yaadota keenya gaa ilmaan Oromoo marti keessan kaayinan jiru kanaa marti keessan sagalee taatanii fi akka qaamni dhimmi kun ilaalatu gargaarsa godhuuf isin irraa eegganna gaa. Egaa wallahi billahi anti yaa oson isi hanafu isin mee yoo nu furmaata ta'e abbaan ilmaan hedduudha oduu ilmaan kiyya beelaan nabiitti hin dhumne anaatu dura du'e jechuudhaan lubbuu isaa ifi harka isaatiin firraa baasees jechuu dhageessanii. Egaa hordoftoota keenya yoo dandeessan hundi keessanuu gama sooshaal miidiyaa hundaan sagalee taataniif akka dabarsan abdiin isin irraa qaba. Hordoftoota keenya lammiif jechaa turre. Egaa kaayinan jiru kanuma yeroo akkasitti lammiin keessan dheebuudhaa beelaan akkasitti biyya ishee keessatti dhumaa jiru isinittis waa hin tolu gaa'e. Hordoftoota keenya ilmaan Oromoo marti keessan bakka jirtanitti akka sagalee taataniif abdiin qaba. Egaa warreen hanganuma viidiyoon nu daawwatan waan dhageessan kana hunda akka hojiirra hojjetan abdiin isinirraa qaba. Bakka jirtanitti nagaa fi kabajaan isin hawwaa nagaaf naa jiraadhaa isin hin jaagaa. Warreen dhageessan marti keessan sagalee akka taataniif abdiin isinirraa qaba. Obdii naaf dheeradhaa gammachuu naaf jiraadhaa.